Taaksii qabattee mana isaa dhattee? Yes. Kanaan dura waliin haasoftuu isaan? Lakkii, waliin hin haasofnu. Taaksii sana eenyuun isii erge? Rabbi isaaf haa ta'u. Taaksii sana ijoollee saraatinyaa kan bakka jirtu qabdee naa kennite. Ijoollee saraatinyaa jala kam? Ijoolluma keenya moo? Mubee, wantichi beekumsa irraan dhufe beektaa, mucaa isii kana hin beeku, isiin atti argite sana illee Obboleessa beeku. koo, obboleessa koo, sin gaafanne ani. Sin gaafanne yookiin wal fudhattanii deemtu. Obboleetti, Naam. taaksii kan sii erge eenyunni? Mucaa wayitti kan daa'ima hedduu bakkeerraa Filippinoo wayitti taaksii qabdee naaf ergite, eessa deemaa jirta, maaliif deemta qophaa kee jette. Ishi. Sana booddee taaksicha yeroo qabattee kaatu isa kanaaf dawwaltee ati? Mucaa wayitiif an dawwale. Mucaa kamii? Ayaatii kan jedhamtu. Ishi, Hayaatiidhaa dawwaltee? Yes. Hayaatiin achumaan isatti dawwaltee? Yes. Achumaan taaksii si geessee? Yes. Akkamitti baate erga poolisiitti si kenne, si rukutaniinuma ennaan baate? Natti kakatanii bakka na rukuttee barruu natti danqalte, sin ajjeese naan sodaadhee baqadhe. Eessaan baate yeroo baatu? Barriidhaan maskootirraan utaalee bade. Maskootii cabsitee moo maskootuma nagaa jiru banattee? Maskootii kan nagaa jiru banadheen ba'e. Banattee utaaltee baate? Yes. Paaspoortii keessii bira jiraa? Yaa, paaspoortiin kun namittii bira jira. Okay, obsi. Namni Mubee al tokko dubbisuu mucaa kan. Qoy qoy, ummu maali, Ummu Hilwaa, lakkoofsa maatii naa kenni. Ummu Hilwaa, si eegaan jira, carraa dhumaati. Lakkoofsa maatii miti, hanqaallittitti bilbiluun barbaade Mubee. Seeruma isiin biraa baatetti. Amma maal gootu beektu, warri ijoolleen intalli kun sin bira jirtu. Obboleessoo. Muhammad Naasir, kottu. Eshee. Muhammad, akka kophaa kee mul'adhu, yeroo mul'attu ishii intala wajjin hin mul'atin. Seera biyya sanaa sin caalan beennu. Maga seera itti barbaadaa ka geessee seera itti barbaadaa malee. Asirra koo ani nama beekta, akka isaa na caalaa beekta, nama na caalaa waa'ee seeraa beeku hin beekte jedhan, akkas seera galuu barbaadde malee wallaalle Mubee. Amma gaa dubbii isin itti dhufuun hin barbaanne ani tokkoffaa. Lammaffaa immoo wanti kun akkamitti furama isa jedhu keessaan nama daddaballee irratti haasofna. Tan booddee bilbila biraatiin naa bilbiliin jedheen. Achiin an jara hamma bira jirtu kana bilbila jaraa namarraa argadhee jara dubbisnaan haa dhuftu jedhan, mucaan isii ta'uu hin barre, jarri isii barbaadamartu ta'uu hin barre jarri kun. Akkana birrii waggaa 2 dhabde, birrii taaskiis natu kaffala, waan hunda natu kaffala, mucaa qofa naa qeebalaan jedheen, hojii naa galchitanii. Mucaa ammaatiin. Mucaa ammaatiin jechuudha, bilbila isaa ijoolleen naa kennite, hadhumaan fudheen bilbila isaa. Ishi. Achumaan gadi ba'ee fuudhee, gaafa sana booda mucaa qorata dhaqanu, sababa isii immoo dheengadda gibbiin jaraa fattashameera, yaani mucaan gibbii jaraa iqaamaan isaa araba isii biratti waan argameef. Itti fufa, itti fufati. Bilbila irra seeneeti, itti fufi. Ishi, ala mucaan isii ta'uu baranu deebisanii ijoolleen daafanii naa bilbilanii, mucaa akkoo dheengadda maadaamiin si dhufte gibbii keenya fattashaa turte, nuti hin sodaannaa jedhan. Egaa nama bakka hin geessu hin qabu, nama barbaadee san isin biraa fudha, hammas ittuma naa rakkadhaa dhen dhiisee achii jara biraa deebi'e. An birrii taaskiis, birrii mana ijaazaas, waan hundayyuu itti ergee jechuudha, maadaamii kiyyaan naa galchi jedhee jararra galchee. Okay. Kanaafuu amma jara harka jirti jechuudha gabaabumatti. Amma jara harka jirti gabaabumatti jechuudha mucaan. Mana maadaamiitii immoo namni balleesses hin jiru. Anaan maskootiin cabsee bahes hin jenne, edana rukuttaa bullaan hin fiigee bade naan jette anaan. Ka duraanii hoo, kan edaallee egaa warri kutaa bullaan iyyii baate, ka duraanii immoo maaliif baate? Ka dheengaddaas bari yaani mucaan akka jettetti billaa natti fudhattee naan fiigee. Ka dheengadda mucaan bilbila hin qabdu bara waggaa 2. Ji'a 5 6 keessaa Itoophiyaa qofa haasofti. Namni tokko namni mucaa balleesse hin jiru. Mucaan ofumaan fiigdee badde. Dhugaan jirtu kanuma. Okay. Yeroo poolisiitti dhiyaattu qaallittiidhaan wal arganii poolisiin fuudhee itti kenne, namni bira jiraate afaan hiikee fi mucaan kun afaan beeyti, afaan hiikee fi rakkoo sii ibseef jira. Mucaan afaan hin beektu, ani immoo poolisiidhaan haasa'eera, utuu maadaamiin hin dhaqiin bilbila kiyyatti kenni poolisiitti, obboleettiin asii qaba, ani afaan hin beeku jedheennaan bilbila kiyyatti kennite poolisiitti mucaan akkuma seenteen. Poolisiin naa bilbilee rakkoon qamariyyaa maannii naan jedhe. Rakkoon qamariyyaa birrii waggaa lamaa keessaa birrii ji'a 3 qofa biyya galfatte. Sanuu keessaa immoo kaleessa maadaamiin rukuttennaan lubbuu isiitii fiiydee harkaa baddeen jedheen poolisiidhaan. Bilbila maadaamii qabdaa naan jedhe. Amma immoo gaa karaan gabaabaani obboleettii koo isa kan Mubaariki yaada isaatiin ni dhufee siif haa ibsu an akka nama tokkootti wannan siin jedhu Wayyee. isin poolisiitti as rakkabdanii jennaan poolisiin fuudhee qaallittiitti kenneera. Amma mucaa lubbuuf baqattee dhufteetti miti. Eywaa. Kanaafuu jennaan ammas poolisii alana immoo ana kan isiniin haasa'aa ture jetteeti mucaa harka qabattee poolisii sana biratti achi deebiftaa jechuudha. Maaliif jennaan dheengadda mucaa lubbuu baqattee dhufnaan finnee isinitti kennine. Qaallittiin kun horii isiin dhoowwatte. Waraqaa eenyummaa isii irraa fuute. Feetu biyya galti malee maaliif ajjeefti? Kanaafuu dhimma kana akka isin wabii taatanii mirgi isii bakka jirtutti akka eegamu gootanuu jettanii mana seeraa sanatti ol deebisuudha. Maaliif wama tokko godhuu hin dandeessu qaallittiin erga poolisii irkaa fuutee kaatee lammaffaa isiin baqattee dhuftee Kunoo mucaan dheengadda isinitti kenninaan isin fuutanii itti kennitan ammas reebamtee lubbuuf baqattee dhufteetti jettanii mana seeraatti ol deebiftan. Gaafa sana sis hin miidhu, mucaas hin miidhu, birriin sis lafatti hin hafu, mucaanis waraqaa isii ni argatti, akka seeraatti walii mallateessanii bakka jirtutti see mirgi sii eegamee jennaanii achi deebitee kontiraata sii fixxi. Erga kontiraata fixanii ka'anii booda yoo walii galan itti fufu, Yoo walii galuu baatte immoo akka agreementii gaafa isiin visa achii ergitu sanaan murtaaha jechuudha. Sii galee? Kanaafuu jennaan amma mucaan nama tokko nama biraa akka darbee hin miine sis ta'ee isa mucaan bira jirtus ta'ee abbaa giddiis ta'ee namni seeraan alaa argamnaan seerri nama seeraan ala jiru tokko ateessaa fiddee hedheetiyyi nama sana dabalata duukaa rakkoo irraan ga'a waan ta'eef Eedana eedanaa yoo kan isinii miijatu ta'e, akka kootti hin miijata jedhee hin amanu, yoo kan isinii miijatu ta'e, kunootii lubbuudhaan dhuftee nu bira jirti jettanii seeratti beeksiiftanii, yoo seerri fuudhaa galaa jedhe, Qaallittii of sodaanna. Nuti nama seeraan biyya kana keessa hojijjetaa jiru, isiin immoo seera seeraa nutti dhaaddachaa jirti, nama akkaniis jettanii ID isii guutuu, informishinii guutuu akka rakkoo isinirraan hin geenye kennitan tokko kana. Ka lammataa immoo Yoo seerri isin hirkaa fuudhe immoo, isinumti isinitti kennuu keenyaafuu waraqaa wayii nuu kennaa, isin harka keessan kaa'uudhaafii gaafa wayii seerri nu gaafate kunoo nuti poolisiitti kennine jenneeti jettanii fuula jaraarraa poolisootaan achi garagali jettanii mana seeraa sana fuulduratti viidiyoo waraabdan poolisii fuula waraabuun dhorkaadha. Achi garagalaa jettanii viidiyoo waraabbattanii galtan. Hunda keessanuyyuu hin miidhu, mucaas mirgisii dhokatee hin hafu, seerri immoo sirnaan hordofee qaba jechuudha nama waan akkanaa hojjetu. Kana hojjechuu ni dandeessa moo nama biraa itti siif haa barbaadani? Wallaahi ani mucayyoo irraa yoo xiqqaate sa'aatii saddeetin fagaadhee jira. An xarafa Suudiin jira ofii Duubaayin ta'e malee. Mucayyoo wajjin waajjira poolisii dhaquu hin danda'u an. Otuun danda'e. Namni dhaquu danda'u garuu akka itti yaaduttoo bakka siin jarri amma bira siin jirtu kun dhaquu hin danda'anuu? Yaani koo fedha jaraa gaa jaraatu murteessa garuu an mucayyoo bira deemuu hin danda'u. Sa'aatii saddeetin irraa fagaadha makiinaadhaan. Okay. Yoo kun ta'uu dadhabe immoo maaltu ta'uu danda'a jettee yaadda akka keetti immoo ati? Abul Fayid jedhi inni mucaan bira jiru dhufeera gaafadhu hime dhaquu hin dandeessaa jedhi. Okay. Dhufeera obboleessa keenya baga nagaan dhufte. Eenyudha isa maqaan isaa? Salaamu alaikum baga nagaan nu eddan. Waalaikum salaam warahmatullah. Muhammad Naasir kan obboleettii keenya Muhammad Naasir baga nagaan dhufte. baga nagaan dhufte. Baga nagaan nu eddan. Muhammad Naasir obboleettii keenya kanatiyyuu akka obboleettiin keenya si bira dhuftu goote miti. Ee. Mee obboleettii keenya sagalee isii qofa nu dhageessin viidiyoon baniiniiti sagalee isii na dhageessan tokko ittiin naasaa. Sina bira jirtu moo? Viidiyoon bahin. Kottu haasa'e. Qamariyyaa. Qamaruudha maqaan sii maal? Eessa? Qamariyyaa. Qamariyyaa. Okay. Qamariyyaa. Naam. Akkam jirta? Sagalee kee ol kaasee Nagaadha. dubbadhu. Ilaamee Ishee. Mubaarik Musammaan jedhama sagalee sii ta'uu bani. Ishee. Yeroo poolisii bira jirtu sana. Poolisiin maal jedheetti si kenne? Maaliif duuka deemte ati haa ta'u poolisii hirka jirta? Poolisiin kan itti na deebise namittiin kee birrii si galchiteetti birriin kee si galee jira duukaa deebi'i deemii jedhe lakkii ani hin deebi'u jedheen taa'ee ka'uu dide yoo kaate deemuu didde nu qabnee siina namittiin qabaa naa hidhaa dhaatti jee qabnee si hiinaa hidhaa lafa jalaa naan jedhe. Birrii kee birriin kee maatiin kee sitti himaniiru birrii ji'a meeqa sii gale hin sobin dhugaa dubbadhu. Wallaahi kan naa gale birrii ji'a 3 qofa. Birrii ji'a 3 qofa? Yes. Poolisiitti maaliif hin himannare? Birrii ji'a 3 malee birriin waggaa lamaan aan gallee jettee maaf itti hin himannare? Ani itti himadheera namittiin waraqataa argisiiftee birriin si hundi isaa galee jira. Bakka jarri poolisii arganii amananiiru birriin kee sii galeera jedhanii. Okay. Ati hammam turteetta mana sana? Qoy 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 abulfaa itti fixadheen kaakama. Eshi birrii ji'a 3 akka gootu erga deebite Ummu Hilwaan lakkoofsa maatii naa ergi jabaadhu amman dawwala. Namni kaardii naa erguu dandeessan immoo amma kaardii naa ergaa. Ummu Hilwaan tiktookii irraan si argeera. Salaamataa naan jettee kaate lakkoofsa maatii isii naa ergi. Poolisii biratti yeroo poolisii si deebisu dhaqxee mana sana galte miti. Jarri immoo haaxina jarri lammii achiiti. Namichi lammii achiiti namittiin lammii achiitii miti. Lammii eessaati? Namittiin Pakistaanii jedhamti. Eenyuun si rukute? Isa rabbi si argu. Qaallittiidha kan nama. Qaallittii nama qaallicha. Qaallittiidha Qaallittii si rukutte? Bakki si madaa'e yookiin bakki si laalate jira bakka dhahamte keessaa. Lakkii bakki isiin na rukutte nagasa malee wanti isiin bakkeetti baafte na mul'atu hin jiru. Akkamitti mucaa kanaan immoo wal arguu dandeesse? Mucaa kanaan makiinaadhuma qabadhee tan taaskii qabadhee bahee tan taaskii tan na fide. Isatti si fidee? Yeah. Okay. Akka gootu viidiyoo banadhu. Viidiyoo banii jalaa dabeti. Obboleessoo viidiyoo banii jalaa dabi. Taaksii qabattee mana isaa dhattee kanaan dura waliin haasoftuu isaan. Lakkii waliin hin haasofnu. Taaksii sana eenyuun isii erge? Rabbi isaaf haa ta'u. Taaskii sana ijoollee sarraatinyaa kan bakka jirtu qabdee naa kennite. Ijoollee sarraatinyaa jala kam? Ijoolluma keenya moo? Mubee wantichi beekumsa beekumsa irraan dhufe bettaa mucaa isii kana hin beekuu isiin natti ergite Qoy sana illee obboleessa beekuu koo qoy obboleessa koo sin gaafanne ani. Sin gaafanne yookiin wal fudhattanii deemtu. Obboleetti Naam. taaksii kan sii erge eenyunni? Mucaa wayitti kan daa'ima hedduu bakkeerraa Filippinoo wayittaasii qabdee naaf ergite eessa deemaarta maaliif deemta qophaa kee jette. Ishi. Sana booddee taaksicha yeroo qabattee kaatu isa kanaaf dawwaltee ati? An mucaa wayitiifan dawwale an. Mucaa kamii? Hayaatii kan jedhamtu. Ishi hayaatiidhaa dawwaltee? Yes. Hayaatiin achumaan isatti dawwaltee? Yes. Achumaan taaksii si geessee? Yes. Akkamitti baate erga poolisii si kenne si rukutaniinuma jennaan baate? Natti kakatanii bakka na rukuttee barruu natti danqarte sin ajjeese naan hin sodaadhee baqadhe. Eessaan baate yeroo baatu? Barriidhaan maskootirraan utaalee bade. Maskootii cabsitee moo maskootuma nagaa jiru banattee? Maskootii kan nagaa jiru banadheen ba'e. Banattee utaaltee baate? Yes. Paaspoortiin kee sii bira jiraa? Yaa paaspoortiin kun namittii bira jira. Okay, obsi. Namni immoo bee al tokko dubbisuu mucaa kan. Qoy qoy, ummu maali ummu Hilwaa lakkoofsa maatii naa kenni. Ummu Hilwaa si eegaan jira carraa dhumaati. Lakkoofsa maatii miti an qaallittiitti bilbiluun barbaade mube. Seeruma isiin biraa baatetti. Amma maal gootu beektu warri ijoollee intalli kun sin bira jirtu. Obboleessoo. Muhammad Naasir kottu. Eshee. Muhammad akka kophaa kee mul'adhu yeroo mul'attu ishii intalaa wajjin hin mul'atin. Seera biyya sanaa sin caalan beennu. Maaga seera itti barbaadaa ka. Dhageessee seeratti Seera barbaadaa malee. barbaaduun koo ani nama beekta akka isaa na caalaa beekta, nama na caalaa waa'ee seeraa beeku hin beekte jedhetan gastii irra galuu barbaadde malee wallaalle mubee. Amma gaa dubbii isinitti dhufuun hin barbaanne ani tokkoffaa. Lammaffaa immoo Ishee. wanti kun akkamitti furama isa jedhu keessaan nama daddaballee irratti haasofna. Akkas wayya uummata keenya. An kan hin yaade maal ni beek. Ishee. Mahammad Naam. Bilbila qaalittii argatteettaati. Bilbila maali jedhan kan qaalittitti dawwale waan dawwale anoo shakkamtoota akkamittiin itti dawwalaan. Ati ittiin dawwalinaan atu dawwalaati rakkoon qabu, garuu yoo dawwallee mucaan kun isin bira jiraachuu itti ibsinee jenne rakkoo mataa keessanii waan sodaattan qabdu. Fattashaa jira beektaa rakkoo. Finfinneedhuma bulan erga iftaanii jedhame nagee maatiin Finfinneedhumatti eeganuu dhugaadha, baranaan qayyarameera. Isii qofa tun taanee baranaa gara Saudii guyyaa borii zuumii guumii jinnii jedhu beektaa, warri xiyyaaraa kuni baranaan qayyaramuun dhugaadha. Wantichi informationii dhugaatii Abu Daawudiin naasaara ishii nagee koo. Okay, isaan irrasuma ta'aniitu. Kan reeffaa qofaa miti, kan nama hundaatu jijjiirame, waan xiyyaara sanaa guutuu jijjiirame. Ishii wanti nu kafallu hin jiru. Tole bakka. Ofiituu nu Tole, utuu bakka namni keenya jijjiire waa kaffalama. Amma immoo garuu wanti kafalamu hin jiru. Jaratu jijjiire waan ta'eef rakkoo qilleensaa gati ta'eef jarumatu kassaraa, akkasitti quba qabaadhaa ishii. Tole bakka, boros bulanii iftaan ganamaa jechaadha. Akkuma har'aa kanatti, sa'aatii har'aa kana jechaadha. Sa'aatuma isaan jedhan. Eeyyee. Eshi bakka. Akkas galatoon bakka. Ishi. Eshi. Abulfaayid. Sinna gahaa jira. Amma yoo bilbilee jedhe rakkoo siirraa gahu hin jiru miti, silaa doon gaafadhe mucaa kana maal jetta, maal yaaddaati moo qaalittiitti deebisuudhuma wayya mucaa kana? Laa, qaalittiitti deebisu miti. Maa seera kana imbaasiin falan furmaatan kennumaa yoo imbaasii keessan. Imbaasiin furmaata akka inni hin kennine dhaggeeffadhu. Namni tokko gaafa biyyaa bahu, kontiraata hojiidhaaf gaafa dhaqu, waliigaltee biyyi lamaan walii mallateesse sana waraqaa foormii guutee dhufe jira. Amma mucaan kun hin beeytu. Warri fudhatan garuu beeku. Wanni ati beekuu qabdu. Hamma gaafa kontiraata fixxuutti mana sana hojjechuun dirqama mucaa irratti. Wanni ati Maa beeku. waggaa 2 fixee hiraarti bar, waggaa 2 fixeettuma finneeti. Viizaa siitu murteessa. Gaafa waggaa 2 fixxee jette amma wanti ta'uu danda'u kanan obboleettii keenya isii tokkotti amma haasa'aa ture. Copy link share godhaa, mana kana follow godhadhaa, mana kana qabadhaa, copy link share godhaa. Akka goonu, Abulfaayid, obboleesso Muhammad, lakkoofsa kee keessaan, lakkoofsa kee koodii waliin amma keessaan na ergi. Tokko jedhe. Obboleettii koo maqaan kee Ava, follow na godhi. Ava. Akka nama jechaa ture dhageesseettaa mubee garuu duraan. Hin nageenye, wanticha kanan asirratti haasa'uu barbaadaan jirre. Abulfaayid na dabbare. Yoo barbaade keessaan si galchaa. Keessaan dubbannee namoota itti affeerrannu qabna, abbaa giddiis namoota sabboonaa ijoollee danu jiru kan Dubaayin keessa jiranu, keessaan dubbannee waan miidiyaa irratti ittiin afarfamee ajandaan ittiin godhatamu miti, wanti kun waan jabaadha. Okay, bareeda gaa. Akkas taanaan seera isaa si beekaa akka darbee nama biraas hin miine, biraas akka hin miine. Lakkoofsa dhagaye egaa, lakkoofsa immoo yoo barbaachisaa ta'e isin warra biyya biraa jirattanutti kenninee jennaan amantaadhaan seeraan akka ijoolleen miinatti dawwaltanii, obboleettiin keenya akkas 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 bira hojjetaa turte, birrii 3 qofa galchitee fi jedhamee yoo yeroo dubbachisuun barbaachisutti barbaachisa. Qaallittiin kun immoo yoo nama ajaa taate balaa gatti bantee amma maallaqa na jalaa fudhattee baddee akkana jettee utuu sin himatin atattamaan yoo intala kanatti deebisanii imbaasitti muutees. Utuu hin baasiin gahin immoo maalan barbaade beektaa, akka amma siin natti himtetti qaallittiin Paakistaaniidha. Sii galee, ijoolleen Paakistaanonni afaan jaraa wal beekan waliin Dubbadhu. jirra waan ta'eef yoo danda'ame karuma nagaatiin ilaallee akka haasa'amu ofumaa kootii bilbiluun barbaade. Carraan inni tokko. Inni lammataa immoo poolisuma sanatti deebisanii akkuma nama jechaa ture sana poolisii sanaan mucaan gadda isinitti kennine jennee ammas rukunnaan baqattee dhufteetti. Kana caalaa miidhamaa jirti akkam jettu isinii jedhanii poolisoonni sun Qaallitti ofitti waamanii rakkoo mucaa kana gaafatanii yoo kan deebisuudhaaf kan walii galan ta'e mana sanatti deebisuu. Yoo immoo deebisuun hin ta'u ta'e immoo akkasii waraqaa asii hin dhabne akka godhamuuf kanan barbaade laala. Laa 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 laa. Waraqaa asii dhabuuf dhabuu dhiisuun cancellation yoo kenniteef qofayyii mucaan kun achi keessa jiraachuu dandeessi. Cancellation hin kenne taanaan Qaallittiin na biraa badde jettee himatte taanaan biyya sana keessa jiraachuun xiqqoo rakkina. Kanaafuu maal godhama, mucaa kana gara imbaasiin keessa jiruun, gara namoonni qaama qabanu keessa jiruun mariidhaan mari'annee, warra achi keessa turan ni beeku waan ta'eef, marii goonee keessaan akka ta'uu qabu keessaan mari'annee goone. Bareeda gaa, akkas godhaa ayyamu. Si dabalaa. Wayin sirra Obboleessa keenya, beekaa. Rabbi si haa eegu. Ati lakkoofsa keessaan naa ergi amma. Lakkoofsa sirrii naa ergi, Mahammad. Akkastu sirriidha. Malee waa'ee Dubaay asirratti xiinxaluu hin danda'amu. Abbaa barbaade dhufee miilatti galfatee, mataatti galfatee borca malee jechuudha. Namni itti siqee waan kanarraa falmu jiru. Akkam ta'uu qaba? Mucaan kun yoo deebite, Qaalittiin jarattiin amma maqaan jara waamamu kana hin jaalladhu. Rabbiin na jibbisiise. Silaa araban jaalladhu an. Qaalittii jarattii Qaalittiin lammiin si akkana jedhamte immoo dhiifama naa godhaa malee hin jaalladhu. Wala dhiirasii wala dubartiis hin jaalladhu an. Araba taate, Islaama taate, jinnii zuphii taate, an hin jaalladhu an. Araba hin jaalladhu si jammaran. Dhalootumaan. Rabbiin na jibbisiise. Erga obbo mucaa obboleettii yaada kooti fooqii irraa Saudii irraa gad darbatamte, fooqii torbaffaa irraa gad darbatamte, araba waan jedhu hudhana qaba yeroon maqaa jaraa dhaga'e. Na jedhan. Isinii galee jireenyuma taanaan biyya arabaarra naanna'aara malee jechuudha, Rabbii intinaa na godhe. Isuma dhuguma. Mucaa obboleettii yaada kooti fooqii irraa torbaffaa irraa gaafa namni darbatamuu jammaru. Isinii galee, bara 1992 mucaa obboleettii koo darbatamte. Araba waan jedhamu yeroon dhaga'e garaa keessa na gaggaragala, isuma dhuguma. Ushoch. Egaa wanti biyya namaa Mubaarik malaan jala deemuu barbaada. Ijoolleen keenya amma mucaa hunsa biyyiidha. Si jirtuu nama biraatii obseetii rakkoo hundayyuu danda'ee jala qaxxaamura. Mucaa ilmoo biyyiidha waan taateefi xiqqoo si meemee haala ta'een keessaa mari'atamee akka waraqaanis Sanattaniyyii yaa si makee waan godhamuu qabu keessumaan dubbannee utuu jennee wayya. Bareeda, ayyee, marhaba. Rabbi si gargaaru, kun lakkoofsa koo ta'e si bira jira, rakkoon qabu. Ayye. Amma guruppiin isinii hidhaa. Obboleessa keenya, guruppii jabaadhu, lakkoofsa keenya argee maammee isin eegaa jira. Abulfaayidii walitti hidhee jara abbaa giddii namoota tokko tokko, ijoollee tokko tokko akka rakkoon jara irra hin geenyetti guruppii hiinee akkamitti deemuu qabna si jedhu dubbannee deemuu wayya malee asirratti ajandaa goonee namni 700,000 seenee ture amma. Dantaa namaan qabu, nama isa girrisaa calluma jedhee haasaa dhaggeeffachuu dhufu yeroo gargaarsaa hin lim jedhu hin barbaadu an. Gurri kee haduudu, deemi bakka dhuftetti. Deebii dhaqi. An nama 300 koo, 400 koo na hordofu sana hin barbaada malee girrisaa acabcaabee jechuun gastii galuufi erga taara namni meeqa dhufe. Faanda'uufi haasoftu ta'e faanda'uufi yeroo ijoolleen biyya arabaa rakkatte jedhamu sumunii tokko hin baaftan, yeroo immoo haasaa dhuftanii eegee keessa lafaan tumtu. Kanaafan ajandicha dhaamse, isin jalaan dhaggeeffattan gurri keessan haduudu. Geessanii yeroo rakkinaa hin jirtan, yeroo haasaa hoo namni nama keessanii Oromoon akka keessanii hin jiru. Shaklak deema bakka dhuftee dagaa deebi'a. Girrisaa dhuguma girrisaa isiitti mucate. Kanaafan dhiisi, faayidiinuma hin dhaggeeffatanu, dhiisi. Anna namni dabalu. Bareeda. Yeroo haasaa inni namni dabalu. Yeroo haasaa dabalee, yeroo immoo qubna garaa yookiin gargaarsa intala Oromoo tokko jedhamu girr jedhee fiigu hin jaalladhu ani. Dhaqii akkoo keetti dhaqii mukuu ba'i. Mubaarakitti miti kanatti mukuu baatu. Mana kootti mukuu hin baatan kana booddee. Yeroo namni dabalu achumaan nan cufa. Yeroo namni dabalu achumaan nan ajandicha qayyaraan. Hin dhaggeeffattan gurri keessan. Insha Allah shaklak. Nama 700,000 galee utuma laalu. Utuma laalu. Sila akkanaa miti. Yeroo intalli Oromoo tokko kufteetti jedhamu, kaleessa Dubaayin keessatti maraattee qullaa deemaa jirti jennu, tu nama 2,000 dhuftanii na haasaan immoo baqatama sila. Keessattuu yeroo shamarran biyya Arabaa jechuun warra akka nu eebbifamnu nu godhaa jiru. Shamarran biyya Arabaa, rakkoon shamarran biyya Arabaa amma Amaarri Rabbi ammaa walii galtee jalaaf haa kennu. Yeroo shamarran biyya Arabaa tokko tuqamte, mucaan tokko ijoollee Jimmaati. Friend warra qaba. Friend baafate Amaara. Friend baafatee dhaqee waraanee gala. Yaani bakka dhungatee gala jechuudha. Akka carraa gaafa dubbiin mucaa Saawudii keessatti butamuu minaaminiinis ka'ee wanni jedhu hin ka'u. Intalli na gudeede jettee dhattee himatte, intalli dullattiin waggaa 32 kan waggaa 2 guutuu mucaan xafaxafaa ture jechuudha. Har'uma na gudeediyan durbummaan qaba jettee himatte. Kunoo hidhaa jedhamu. Dhufani. Mubaarik sagalee nu ta'e maalin jeen mucaa tokko takka takka sen intalli amaaraa tokko himatte. Dhuguma gudeedeen jedheen lakkiin gudeenne garuu friendii isaa ta'een friendiin isaa achitu hin jeen. Na himataa turan ijoolleen keenya. Karaan garuu jaran baasu. Sharmuuxaa fan wakiilaa. Gaafa dhaqee nafxanyaa fakkaate yookiin immoo nama tokko jaalladhee na gudeedettee himatte sagalee naan ta'ina. Maaltu achi na dhaabima? Dhageessanii? Isin baasuu dinnaan iyyitanii dadhabdanii mucaa keenyaa sagalee ta'uu dide. Sharmuuxa waan rabbiin jaallanne nama hojjetuuf sagalee ta'an ta'u mana kanaa. Afaan si qabachiise jechuudha. Akkasitti afaan si qabachiise. Warri soddaa rabbi ammaa jaalala jalaaf dabalu maasha Allah jedhee rabbi. Wal gahanii mucaa sana qabsiisuu irratti jechuudha. Nama 12,000 ta'an jechuudha. Shamarran biyya Arabaa yamadaam qimam jedhanii jechuudha. Nu caalu du'anii liqimsa du'anii nu caalu. Kennaa fi haqa funyaan kee qabeensi kennisiise kenniif. Mucaa friendii hoggaa meeqa inni hojiin jiraataa jiru nu gudeede jedhanii himatanii nama 12,000 tiktookii irra ta'an jechuudha. Akka inni hidhamu itti murteeffatanii jedhe. Namni aratee taa'u waa murteessuus hin danda'a. Geessanii waa murteessuus hin danda'a. Waan barbaade gochuu danda'a miidiyaa kana irratti namni danda'a. Keenyoo yoo nu sagalee taana jenne girrrr. Yoo immoo ajandaa wayii haasaa wayii argame gastii galanii inni Ingiliffaas. By the way ilaalaa mee taajjabaa nama keenya. Haasa'uu malee waa gochuu hin beeku namni keenya. Yeroo gargaartuu nama gargaarsa wayii eegalee mucaa ammaa gargaarra jedhee yookiin nama tokko gargaarra jedhee nama 300 qofatti ta'a. Kanaafuu an hordoftoota koo nama 300 naasa'a malee yeroo namni dabalee 700 galee achumaan naasaa dhaabaa jechuu barbaade ta'uu walumaa galatti naasaa immoo. An ajandaa wayitii mana koo guddifachuu yalla wanta kana. Afuuftuun mana koo naa guddistee dhiiftee qilee seeni. Waa tokko naan goota afuuftuudha bubbee. Bubbee maal namaa godha lamaa fayyada? Yeroo shamarran biyya Arabaa rakkatte jarri nama 30,000 ta'anii intala Saudiitti nama jeefte baafatanii birrii miiliyoona 52 kafalanii. Nama hin gaddisiisu baay'ina oomachaa. Nama hin gaddisiisu baay'ina hoomacha. Keenya inumaayyuu abalu hattuudha gargaarsa mana isaatti hin godhina gargaarsa mana baluutti hin barbaannu jedhee olii gad deemee udduuf afaaniin iyyaa ture yeroo sana keessa. Jarri ammas karaan ittiin miliqee jalatti galuun barbaadaara dhimma gargaarsaa irratti jechuudha. Anuu 25,000 gargaara intalatti miira keessa na galchan jechuudha. Nama 12,000 ta'anii birrii miiliyoona 52 buufachuu qofatu hin ta'in ana kokkee qabanii na geessanii kottu kenni jennaan 25,000 kenne gaafa sana na argitanittu. Keenya garuu finyoo keessa jirti hudhamaa jirti birrii miiliyoona 2tu jedhame girrisaan fiigee ba'a. Haqqiin shamarran biyya Arabaa nunnisu hadhas boris qabadhaa kana. Hadha biyya faranjii jiraachuun maltaa iqaamaa qabaachuun maltaa Saudii keessaa bashannantee jiraachuun maltaa ijoollee kee barumsa gaarii barsiifachuu kee maltaa. Geesse boru waan sirra ga'u hin beektu. Haasaa koo kana qabadhu ta'i. Hadha billionaire yoo taate hoggaadhaa immoo zeerootti galuu dandeessa biyya namaa keessatti. Saamamuu dandeessa akka haadha keenya Yuubaatti manni jalaa gubatee birrii miiliyoona 50 fi ilmoosii 2 jalaa gubate gubachuu dandeessaatiyyuu. Of hin tuulinaa, of hin dhaadinaa. Keessattuu abbootiin amantaa kara kamiyyuu akka Oromootti. Islaamnis, Kiristaannis, Pirootestaantiinis hojiin keessan silaa hojii nu hojjetaa.